michoota koo waa'ee fayyina wajjin qabnuuf durumaa iyyuu isiniif caafuudhaaf dhama'a utuun jiruu amma amantii isa al tokkicha qulqullootaaf laatamte irratti jabaattanii akka dhaabbattan isiniif caafeera. Ergaa Yihudaa tokko lakkoofsa sadii. Hidhadheera mallattoo nageenya ta'eedha. Kenna boota kodha mallattoo ko hinkutu hidhadhe abbootiirra dhaaltummaan argadhe. Hidhadheera mallattoo nageenya ta'eedha. Kenna boota kodha mallattoo ko hinkutu hidhadhe sabayise kulkulleetti sheetna guddise ulma goofta isa gaabjimaata indagaddo gara koona nyaata. Hidhadheera mallattoo nageenya ta'eedha. Kenna boota kodha mallattoo ko hinkutu hidhadhe abbootiirra dhaaltummaan argadhe. Yaa lubbuu ko daandii kee qabaadho hin shakkiini fuulduraas jabaadho. Maafuuf laalte booddeetaas deebite tawaayidoodha hormeessi guddiste. Hidhadheera mallattoo nageenya tawaayidho. Kenna boota kodha mallattoo ko hinkutu hidhadhe abbootiirra dhaaltummaan argadhe. Daandii dhiphoo hundadduu cufkaata yaa lubbuu ko fiigaadhuun koofta. Yoose'eeyyoo arrawaan balleessu tawaahidho diinni isheen dandeessu. Hidhadheera mallattoo nageenya tawaahidho. Kenna boota kodha mallattoo ko hinkutu hidhadhe abbootiirra dhaaltummaan argadhe. Yaa gooftaa ko egaa lubbuu kan ko naaf eebbisi bara jireenyaako. Yoo dhiphadhe situ naaf furmaata tawaahidhoon barumaan jiraata. Hidhadheera mallattoo nageenya tawaahidhoon. Kenna boota kodha mallattoo ko hinkutu hidhadhe abbootiirra dhaaltummaan argadhe.
dadera malato nagenya tawaido kena bota kada malato ko inkoto idade abote